maqaa arbaa humna leencaa onnee qeeransaa aydii jedalloo miliqa hilleessaa gamtaa kanniisaa rabbi nuuf haa kennu. Maqaa keessan eenyu jennu? Maqaan kiyyaa akka moggaas abbaa kiyyatti Badrii Amiinii jedhama. Hayyee. Akkammoo moggaasa ilmatti abbaa gammachiis jedhama jechuudha. Hayyee mee abbaa gammachiis eebba san nu dhageessisa. Eebba kana gaa eebbi beekta kanuma dur Oromoon eebbifatu saniin. Amma gaa fooluma aadaa batuu dhorkuudhaaf beekte. Akkasitti Oromoon hoggaa eebba jalqabu. Aadaan afoolaan darbaa lofti bokkaadhaan margaa tokkichi garaa garbaa waaqni Oromtichaa ayyaanni Booranaa deeytiin bareentumaa mataa dhagarra bule miila kophee keessa bule afaan agabuu bulirraa nu haa baraaru dhala'ootan qabne dhaltii muchan qabne ija hirriiban qabne irraa nu haa baraaru ollaa mariin qabne halkan bariin qabne barii nagaan qabne irraa nu haa baraaru dhiira hunda qaaltu dhalaa sagaggaaltu diqaalaa nama dhaaltu irraa nu haa baraaru galaana karaan qabne keessummaa galan qabne kennaa galatan qabne irraa nu haa baraaru lammii gootan qabne aadaa hoodan qabne hojjetaa qoodan qabne irraa nu haa baraaru adeemaa miila hama laalaa ija hama taa'aa fagaara hama dubbataa arraata hama bulchaa mijjaa hamarraa nu haa baraaru rooba badheessa caamu ibiddamitti jaaba dhaamu jabaa nama saamu ajala nama yaamurraa nu haa baraaru furgaasa qaanqee dhiiticha gaangirraa nu haa baraaru re'ee mooraan qabne gaangee kooraan qabne irraa nu haa baraaru balaa buluu deemtu dhalaa qoluun deemturraa nu haa baraaru booruu xaliilan qabne bofa miilan qabne irraa nu haa baraaru bakakkaa rooba keessaa qoree bishaan keessaa gufuu karaa keessaa dhibdee garaa keessarraa nu haa baraaru qabbana raacha fayyaa billaacha nagaya afaa quufa boraatii umrii dheertuu fayyaa waartuu rabbi nuuf haa kennu diina keenya hankaa gaalarraa dhaqe dhaallaa arbitti gugate fuura bona gubate rabbi haa godhu harootinni guute foon cululleen fuute cilee bishaan buute waaqni haa godhu buraanaa badheessaa caffee bishaan keessaa lafee warseessaa nu haa godhu maqaa arbaa humna leencaa onnee qeeransaa aydii jedalloo miliqa hilleessaa gamtaa kanniisaa rabbi nuuf haa kennu sagalee taraachaa ilkee tanaachaa rabbi nuuf haa kennu diina keenya ibidda haa dhaamsu ija haa jaamsu afaan haa saamsu gufuu magan gufullaa magan waraana magan waraantoo magan mootummaa barcumni nagayaa barataa qalamni nagayaa qotiyoo harqoonni nagayaa qotataa irfiin nagaya tiifataa uleen nagaya elemtuu gaadiin nagaya roobeen lafaan nuu gaya quufni biyya wal gaya gobeensinuun dhaluu bishingaan keenyan dhagayin gobeensinuun dhaluu bishingaan keenyan dhagayin kuruphoon takka laltii re'een teenyan dhagayin gogorriin gaara galtii lukkuun teenyan dhagayin kabobbahe nagayaan galaa kadorrobe nagaan dhala gadaan roobaa qabbana quufaa gabbina horaa bulaa jettee duratti eebbifattii jechuudha aadaan Oromoo. Akkana kana aadaan Oromoo eebbis kanaani akkatti eebbifatee waa hundaan badhaafamaa fi badhaadhaas ture.